kooti anuma hin dhabu homaa hin sodaadhu marigala lisaa keessa aan akkam boqodhu gooftaadha kan godhu waaqayyo tiksee kooti anuma hin dhabu homaa hin sodaadhu marigala lisaa keessa aan akkam boqodhu gooftaadha kan godhu gara haara galfiit maqaa isaaf jedhee inni na geggeessa ati na wajjin jirta uleen tika keeti dhaabbanni kee gooftaa anaan hin jabeessa kan akka waaqayyoo eessayyuu nan dhabe gonkumaa hin jiru andaara lafaarra ardii kan gubbaarra takka hin argamu aburraa eenyuutiin takkumaa qorame kan biran gahamne dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee asiin baatame kun har'a gaheera kan saggoo koo irraa baanatti ulfaate narraa cabsiteetta kan kee adda gooftaa jaalala naaf qabdu fannoo irratti mul'iste kan kana caalu maali na ulfachuuf jette lubbuu kee aarsaa goote kachaa cimaan qaba kanan itti siqee rakkinarra oolu dhagaa golee jabaadha barruusaa irratti homtuu nan argatu halkan ifa isaatiin guyyaa duumessaanii golgeetu na eega waaqayyoon baatame kiyyoo diinotaarraa aan irra darbeera waaqayyoon baatame kiyyoo diinotaarraa aan irra darbeera waaqayyoon baatame kiyyoo diinotaarraa aan irra darbeera waaqayyo tiksee kooti anuma hin dhabu homaa hin sodaadhu marigala lisaa keessa aan akkam boqodhu gooftaadha kan godhu waaqayyo tiksee kooti anuma hin dhabu homaa hin sodaadhu marigala lisaa keessa aan akkam boqodhu gooftaadha kan godhu gara haara galfiit maqaa isaaf jedhee inni na geggeessa ati na wajjin jirta uleen tika keeti dhaabbanni kee gooftaa anaan hin jabeessa kan akka waaqayyoo eessayyuu nan dhabe gonkumaa hin jiru andaara lafaarra ardii kan gubbaarra takka hin argamu aburraa eenyuutiin takkumaa qorame kan biran gahamne dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee dhuguma waaqadha inni ijoollota isaa warra harka isaan qabee jiraatansi yaa gooftaa Yesuus ansi ilan darbe kan akka keen jiru hundumaa irra taree ansi nan as ga'e masii jiraatansi yaa gooftaa Yesuus ansi ilan darbe kan akka keen jiru hundumaa irra taree ansi nan as ga'e ulfaadhu siin jedha uumamni hundinuus maqaa kee
kee jajata dimshaashumatti kee waan siin jedhuun nabee galata sifta ulfaadhu siin jedha uumamni hundinuus maqaa kee jajata dimshaashumatti kee waan siin jedhu dhabne galata sifta Gooftaa Yesuus kan akka kee an barbaade oonan nabee sinfaarfannaa lafaa kee simbirroonni obboroo si faarfatuuy cakkaan ursee si jajatu tulluuf galaanni siif roqomu kan kee hojiin adda Gooftaa bishaan duwwaa daadhii gootee naftaatiirraa si argadhe kan mallattoo torbaan cuufamee beektoota hedduun dadhabame ati dhufnaan furmaan argame ati dhufnaan furmaan argame Yesuus ati dhufnaan furmaan argame ati dhufnaan furmaan argame ati dhufnaan furmaan argame